Akkam jirtu barattoota sagantaa darbe keessatti waa'ee alhoomechummaa bishaanii ilaalleerra. Alhoomechummaa bishaaniitiif wantoonni sababa ta'an bishaan keessatti argamu kaalshiyeem ayinii fi maagniziyeem ayinii ta'uu isaanii ilaalleerra. Alhoomechummaan bishaanii ashaboolee of keessaa qabu irratti hundaa'uudhaan alhoomechummaa sinsinnii fi alhoomechummaa fullaasii jedhamee bakka lamatti akka qoodamu ilaalle. Alhoomechummaa sinsinniitiif kan ka'umsa ta'u ashaboolee kaalshiyeem baayikaarboneetii yookaan maagniziyeem baayikaarboneetii ta'uu isaa, kan alhoomechummaa fullaasiitiif sababa ta'an immoo kaalshiyeem salfeetii, kaalshiyeem kilooraayidii, maagniziyeem salfeetii fi maagniziyeem kilooraayidii ta'uu isaanii ilaalleerra. Alhoomechummaa bishaanii dhabamsiisuudhaaf danfisuudhaan alhoomechummaa sinsinnii akka dhabamsiisuu dandeenyu fi akkasuma alhoomechummaa sinsinnii fi fullaasii immoo soodiyeem kaarboneetii irratti dabaluudhaan akka dhabamsiisuu dandeenyu ilaalle. Barattoota egaa sagantaa har'aa keessatti boqonnaa 5ffaa keessaa barannoo 3ffaa kan ilaallu hanga atomaa, hanga molekilaa fi hanga foormulaa kan jedhu ilaalla. Egaa barannoo kana keessatti hangi atomaa akkamitti akka shallagamuu danda'u, akkasumas hanga atomaatti fayyadamuudhaan immoo hanga molekilaa fi hanga foormulaa akkamitti shallagnee argachuu akka dandeenyu ilaalla. Egaa hangi atomaa elementootaa akkamitti shallagama? Barattoota, wantoonni kamiyyuu atomota irraa kan ijaaraman ta'uu isaanii barannoo kutaa 7ffaa keessatti barattaniirtan. Egaa atomonni immoo suudawwan citaa atomaa, elektiroonota, pirootonotaa fi niwutiroonota. Atomiin suudawwan xixiqqoo elektiroonota, pirootonotaa fi niwutiroonota irraa kan ijaaramanidha, kan of keessaa qabu jechuudha. Egaa hanga atomii tokko kan murteessu baay'ina elektiroonota, pirootonotaa fi niwutiroonota atomiin tokko of keessaa qabudha. Akka waliigalaatti hanga atomii tokko garmalee baay'ee xiqqaa waan ta'eef hanga isaa safaruun baay'ee rakkisaadha. Kanaafuu shallaggii keemikaalaa keessatti hanga atomii baay'ee xiqqaa ta'e kanaaf kana fayyadamuun mijaa'aa miti. Fakkeenyaaf hangi atomii oksijiinii tokko 2.657 baay'isuu 10 paawarii negatiiva 23 giraamaan. Lakkoofsa kana amma shallaggii garaagaraa keessatti itti fayyadamuudhaaf rakkisaadha. Rakkoo kana furuudhaaf keemistoonni hanga atomaa sadhattawaatti fayyadamu. Kanaaf kanatti aansuudhaan hanga atomaa sadhattawaa elementoota akkamitti shallaguu akka dandeenyu kan ilaallu ta'a jechuudha. Egaa atomiin kaarbanii 12 akka safartoo waaltawaatti keemistootaan filatame. Atomiin kun isotooppota kaarbanii keessaa isa tokko. Kaarbaniin isotooppota 3 argama. Kaarbanii lakkoofsi hanga isaa 12 ta'e, kaarbanii lakkoofsi hanga isaa 13 ta'e, kaarbanii lakkoofsi hanga isaa 14 ta'e. Yaa ta'u malee uumama keessatti baay'inaan kan argamu gara 98.9 kan ta'u kaarbanii lakkoofsi hanga isaa 12 ta'e kanaadha. Kanaaf saayintistoonni atomii kaarbanii 12 kana fudhachuudhaan kan pirootonota 6, elektiroonota 6 fi niwutiroonota 6 qabu fudhachuudhaan akka safartoo waaltawaatti itti fayyadaman. Atomii kanaaf waliigalteedhaan hangi atomaa. Egaa barattoota, atomiin kaarbanii 12 kun akka safartoo waaltawaatti keemistootaan kan filatame. Kaarbaniin uumamaan isotooppota 3 kan argamu. Isotooppota 3 sunniin kaarbanii lakkoofsi hangaa isaa 12 ta'e fi kaarbanii lakkoofsi hangaa isaa 13 ta'e, akkasumas kaarbanii lakkoofsi hangaa isaa 14 ta'e. Isaan kunniin isotooppota kaarbaniiti. Kanaaf saayintistoonni isotooppota kaarbanii 3 kana keessaa kan 12 fayyadamuudhaan atomiin kun lakkoofsi hangi atomaa isaa 12 yuunitii hanga atomaatiin kennameefii jira. Kaarbaniin kun pirootonota 6 qaba, elektiroonota 6 qaba, akkasumas niwutiroonota 6 of keessaa qaba. Akka waliigalaatti elementoota hafaniif akka safartootti kan tajaajilu kaarbanii 12 kana jechuudha. Hangi atomota kanneen hafanii hanga atomii kaarbanii 12 kana wajjin wal bira qabuudhaan safaramu. Hangi atomaa haala kanaan safaramu hanga atomaa sadhattawaa jedhamee beekama. Kanaaf hangi atomaa kan gabatee periodikii irratti barreeffamee agartan sun giraamaan osoo hin ta'in hanga atomaa sadhattawaatii jechuudha.
egaa yuunitiin hanga atomaa tokko 12ffaa hanga kaarbanii 12ti. yuunitiin hanga atomaa tokkichi tokko 12ffaa hanga kaarbanii 12 waliigalteedhaan fudhatamee kanaat ta'a. kunis yommuu gara kiloogiraamaatti jijjiiramu yuunitiin hanga atomaa tokkichi tokko 12ffaa hanga kaarbanii 12 kana waan ta'eef 1.66 baay'isuu 10 paawarii negatiiva 27 kiloogiraama ta'a. giraamaanis yommuu ibsinu 1.66 baay'isuu 10 paawarii negatiiva 24 giraama ta'a jechuudha. inni kun giraamaan yookaan kiloogiraamaan yommuu ibsinuudha. yuunitii hanga atomaatiin yommuu ibsinu immoo tokko yuunitii hanga atomaati. kanaaf lakkoofsa shallaggii keessatti itti fayyadamuudhaaf rakkisaa ta'e kana yuunitii hanga atomaa kanaan ibsuun baay'ee salphaata. akkasumas gabatee pireedikii keessatti elementoota hundaafuu hanga atomaa isaanii barreessuun baay'ee salphataa jechuudha yuunitii hanga atomaati. egaa barattoota atomoonni elementii tokko hanga adda addaa qabaachuu danda'u. akkuma reefu ilaalle isaan kunniin atomiin elementii tokko warri hanga garagaraa qaban kun aisotooppota jedhamu. fakkeenyaaf kilooriiniin aisotooppota 2 iddattoo isaa kan uumamaan argamu of keessaa qaba. isaanis kilooriinii hangi atoma isaa 35 ta'ee fi kilooriinii hangi atoma isaa 37 ta'edha. kilooriiniin kun lamaan atomoonni kilooriinii kun lamaan garaagarummaan isaanii hanga atoma isaaniiti. kun 35 inni kun 37. kanaaf jarri kun lamaan waliif aisotooppota waliiti jechuudha. gabatee pireedikii irratti yoo ilaalle hangi atomaa kilooriinii 35 hin barreeffamu 37 hin barreeffamu. kanaaf gabatee pireedikii irratti kan barreeffamu sun eessaa dhufe hangi atomaa elementii tokko akkamitti shallaguun danda'ama kan jedhu sana ilaalla sagantaa kana keessatti. hangi atomaa elementii tokko giddu galeessa hanga aisotooppota elementii uumamaan argamaniiti. kana jechuun fakkeenya kilooriinii asitti fudhanne kana yommuu ilaallu hangi atomaa isaa giddu galeessa aisotooppota kilooriinii lamaan kanaat ta'a jechuudha. egaa kanas shallaguudhaaf akkamitti shallagama kan jedhu itti aansinee ilaalla. elementiin tokko aisotooppota 3 kan qabu yoo ta'e fakkeenyaaf A, B fi C yoo qabaate hangi sadhattaa atomaa isaa hangi atomaa sadhattaa isaa dhibbentaa inni ittiin argamu baay'isuu hanga atomaa isaa kan sadaniitu walitti idaaneet baay'ina aisotooppota elementiin suni qabuuf irraa jechuudha. kanaaf hanga atomaa sadhattaa argachuudhaaf waa lama beekuu qabna yookaan immoo argachuu qabna. inni tokko hangi atomaa isaa meeqa akka ta'e beekuu qabna. hangi atomaa aisotooppii sanaa meeqa akka ta'e beekuu qabna. kan sadaniitu hanga atomii isaa erga beekneen booda baay'ina inni ittiin uumama keessatti argamu dhibbentaa inni uumama keessatti ittiin argamu beekuu qabna. kanaaf hanga atomaa aisotooppii A baay'isuu dhibbentaa argama isaa ida'uu hanga aisotooppii B baay'isuu baay'ina inni ittiin argamu kan dhibbentaa ittiin argamu ida'uu hanga aisotooppii sadaffaa baay'isuu dhibbentaa inni ittiin argamu erga kana baay'isnee walitti idaaneen booda baay'ina aisotooppota elementichaa sanaaf hirree hanga atomaa sadhattaa isaa argachuu dandeenya jechuudha. fakkeenyaaf koppariin uumamaan aisotooppota 2 qaba. aisotoopponni lamaan kun kopparii hangi atomaa isaa 63 ta'ee fi kopparii hangi atomaa isaa 64 ta'edha. koppariin tokko hangi atomaa isaa 63 koppariin inni lammataa hangi atomaa isaa 64. dhibbentaa isaan ittiin argaman yommuu ilaalu koppariin 63 kun uumama keessatti dhibbentaa 31 argama. koppariin lakkoofsi hangi atomaa isaa 64 ta'e kun immoo uumama keessatti dhibbentaa 69 argama. daataa kanarraa ka'uudhaan hanga atomaa sadhattaa kopparii shallagnaa jechuudha. akkuma foormulaa kanarratti asitti agartan baay'ina
kopparii abbaa 63 sana meeqaa dhibbentaan inni ittiin argamu 31 abbaan 63 dhibbentaan ittiin argamu 31 kopparii hangi atomaa isaa 64 ta'e immoo dhibbentaan ittiin argamu 69 kana waliin baay'isnee erga walitti idaaneen booda meeqaaf irraa dhibbaaf irraa jechuudha dhibbentaa waan ta'eef. Kanaaf kana keessattam hangi atomaa sadhattawaa kopparii 63.69 ta'a. Kanaaf barattoota gabatee pereedikii irratti yommuu ilaaltan hangi atomaa kopparii 63 yookaan 64 osoo hin ta'in kan barreeffamu 63.69 ta'a. 63.69 kun yuunitii hanga atomaatiin kan ibsamudha. Hanga atomaa maaliif jechuudha? Hanga atomaa sadhattawaa jedhama. Kanaaf gabatee pereedikii keessatti aisotooppotni elementoonni aisotooppota gara garaa qaban aisotoopponni sunniin hin barreeffaman akka waliigalaatti hanga atomaa sadhattawaa isaanitu gabatee pereedikii irratti barreeffama. Tooftaa kanaan elementoota aisotooppota qabaniif bifa kanaan shallagnaa jechuudha. Egaa barattoota kanatti aansuudhaan hanga molekilawaa fi hanga foormulaa kan jedhu ilaalla. Kana keessatti maalummaa hanga molekilawaa fi hanga foormulaa akkasumas akkamitti akka shallagamuu danda'an ilaalla. Hanga molekilawaa jechuun hanga molekiilii elementii yookaan immoo hanga molekiilii koompaawundii jechuudha. Hangi molekilawaa ida'ama hangoota atomota koompaawundii sana keessatti argamaniiti. Fakkeenyaaf bishaan yoo fudhanne bishaan molekiilii H2O kan haayidroojiinii 2 fi oksijiinii 1 irraa ijaaramedha. Egaa hanga molekilawaa bishaanii jechuun ida'ama hangoota atomota bishaan keessatti argamaniiti. Isaanis haayidroojiinii fi oksijiinidha. Kanaaf hanga molekilawaa kanaa shallaguudhaaf dhaawatawwan armaan gadii hordofuun barbaachisaadha. Jalqaba irratti elementoota koompaawundicha keessa jiran tarreessu. Fakkeenyaaf molekiilii bishaanii yoo fudhanne molekiilii bishaanii keessatti elementoonni argaman haayidroojiinii fi oksijiinidha. Itti aansuudhaan dhaawata lammaffaa irratti baay'ina atomota tokkoon elementii barbaadudha. Egaa baay'inni atomota molekiilii bishaanii keessatti argaman haayidroojiiniin 2 oksijiiniin 1. Kanaaf sabiskiriiptii atomota jalatti barreeffaman sana jechuudha. Dhaawata sadaffaa irratti hanga atomaa tokkoon elementii ilaalu. Hanga atomaa isaanii gabatee pereedikii irraa ilaallee argachuu dandeenya yookaan sammuu keenya keessatti qabannees kan beeknu irraa barreessuu dandeenya. Hangi atomaa haayidroojiinii fakkeenyaaf 1 yuunitii hanga atomaatiin, hangi atomaa oksijiinii 16. Dhaawata afuraffaa irratti baay'ina atomotaa hanga atomaa isaaniitiin baay'isu. Baay'inni atomii 2 hanga atomaa isaa 1. Kanaaf haayidroojiiniidhaaf 2 baay'isuu 1 goona. Oksijiiniidhaaf baay'inni atomotaa 1 hanga atomaa isaa 16 1 baay'isuu 16 goona. Egaa dhaawata shanaffaa irratti hanga waliigala elementoota hundaa walitti ida'u 2 baay'isuu 1 2 1 baay'isuu 16. Kanaaf hangi atomaa molekiilii bishaanii 2 ida'u 16. Walumaa galatti 18 yuunitii hanga atomaatiin ta'a jechuudha. Egaa dhaawata kana hordofuudhaan hanga molekiilaa koompaawundii 1 yookaan immoo hanga molekiilii elementii 1 shallaguu dandeenya. Mee fakkeenya dabalataa fudhannee ilaallu. Hanga molekiilaa salfariik asiidii shallaguudhaaf hangi atomaa haayidroojiinii 1 hangi atomaa salfarii 32 hangi atomaa oksijiinii 16. Dhaawata jalqaba hordofne sana hordofuudhaan hanga molekiilaa salfariik asiidii kana shallaguu dandeenya. Jalqaba irratti elementoota molekiilii salfariik asiidii kana keessa jiran tarreessina. Salfariik asiidiin haayidroojiinii, salfarii fi oksijiinii atomota kana sadan of keessaa qaba. Kanaaf elementoota kana erga asitti tarreessineen booda dhaawata lammaffaa irratti lakkoofsa atomota achi keessatti argamanii. Salfariik asiidii keessatti atomii haayidroojiinii 2tu jira, salfarii 1tu jira, oksijiinii 4tu jira. Kanaaf haayidroojiinii fuulduratti 2 barreessina.
atomii salfarii fuulduratti lakkoofsi atomotaa jiranii tokko. Salfariik asiidii keessatti atomoonni jiran afuri lakkoofsi atomotaa jechuudha. Dhawata sadaffaa irratti hanga atomaa elementoota molekilii kana keessatti argamanii hanga atomaa haayidroojiinii tokko, hangi atomaa salfarii 32, hangi atomaa oksijiinii 16. Egaa kana erga barreessineen booda hanga waliigalaa atomota achi keessatti argamanii lakkoofsa atomotaa fi hanga atomaa waliin baay'isuudhaan arganna. Kan haayidroojiinii lakkoofsi atomotaa 2, hangi atomotaa tokko 2 baay'isuu tokko 2 ta'a. Kan salfarii lakkoofsi atomota jiranii tokko, hangi atomotaa 32 yommuu baay'isu 32 ta'a jechuudha. Kan oksijiinii baay'inni atomii jiru 4, hangi atomotaa 36 4 baay'isuu 16 64 ta'a jechuudha. Egaa dhawata kana afran erga xumurreen booda dhumarratti hanga molekilaa salfariik asiidii kan argachuudhaaf hanga waliigalaa kana hundasaa walitti daa'uudha. Kan haayidroojiinii 2, kan salfarii 32, kan oksijiinii 64 yommuu walitti idaanu hangi molekilaa salfariik asiidii 98 yuunitii hanga atomaatiin ta'a. Egaa haala kanaan hanga molekilaa kompaawundoota shallaguu dandeenya. Egaa itti aansuudhaan hangi molekilaa elementii ida'ama hanga atomota molekilii isaa keessa jiranii ta'a. Kareefu ilaalle kan salfariik asiidii hanga molekilaa kompaawundiiti. Amma immoo kan ilaalu hanga molekilaa elementii. Ozooniin atomii oksijiinii irraa kan inni ijaarame. Ozooniin atomota oksijiinii 3 of keessaa qaba. Kanaaf hangi atomaa oksijiinii 16. Dhawatawwan reefu ilaalle sanniin hordofuudhaan atomii gosa tokko qofa waan qabuuf ozoonii qofa. Baay'inni atomii 3, hanga atomosaa 16. Kanaaf 3 baay'isuu 16 48 yuunitii hanga atomaati. Kanaaf hangi molekilaa elementii ozoonii yookaan hangi molekilaa ozoonii 48 yuunitii hanga atomaatiin ta'a. Bifa kanaan hanga molekilaa elementoota biroollee shallaguu dandeenya jechuudha. Itti aansuudhaan kan ilaallu kompaawundoonni ayoonota irraa ijaaraman hangi isaanii hanga foormulaati kan jedhamu. Kan ilaalaa turre hanga molekilaa ture. Hanga molekilaa kan jedhaman kompaawundoota molekilota ta'an yommuu ta'u, hanga foormulaa kan jennuun immoo kompaawundoota ayoonota irraa ijaaramaniif hanga foormulaa jennee waamna jechuudha. Fakkeenyaaf kompaawundoota kanneen akka soodiyem klooraayidii, koopper salfeetii isaan kunniin kompaawundoota ayoonota yookaan ayoonota waan ta'aniif hanga isaanii yommuu shallagnu hanga foormulaa jennee waamna. Hangi foormulaa ida'ama hangoota atomota foormulaa kompaawundicha keessatti argamaniiti. Kana jechuun ida'ama hanga atomaa koopparii, ida'uu salfarii, ida'uu kan oksijiinii. Inni kun haaluma hanga molekilaatiin dhawata sana hordofuudhaan shallagamuu danda'a. Fakkeenyaaf hanga foormulaa almuuniyem salfeetii shallaguudhaaf hanga atomaa almuuniyemii 27, kan salfarii 32, kan oksijiinii 16. Hanga foormulaa almuuniyem salfeetii kana shallaguudhaaf dhawata hanga molekilaa shallaguuf itti fayyadamne sanatti gargaaramna. Jalqaba irratti elementoota kompaawundii kana keessatti argaman tarreessu. Almuuniyem salfeetii keessatti elementoonni argaman almuuniyemii, salfarii fi oksijiiniidha. Dhawata lammaffaa irratti lakkoofsa atomota achi keessatti argamanii almuuniyemii 2tu jira. Salfariin asii tokko, hammattuun kun salfarii illee waan dabalatuuf as 3 tura. Tokko baay'isuu 3 meeqataa 3 ta'a jechuudha. Kan oksijiinii jala sabiskiriiptii 4tu jira. Hammattuudhaan ala oksijiiniin kun hammattuu keessa waan jiruuf 4 baay'isuu 3 12 ta'a. Dhawata sadaffaa irratti hanga atomaa elementoota kanniini barreessu. Kan almuuniyemii hanga atomasaa 27, kan salfarii 32, kan oksijiinii 16. Dhawata afuraffaa irratti hanga waliigala isaanii barbaadu. Hanga waliigalaa kan argan lakkoofsa atomaa achi keessa jiranii fi hanga atomaa isaanii waliin baay'isuudhaan argan. Kan almuuniyemii lakkoofsi atomota achi keessatti argamanii 2, hangi atomaa isaa 27,
kana yommuu waliin baay'isnu 54 arganna. Kan salfarii atomoonni jiran sadii hangi atomaa salfarii 32 sadii baay'isuu 32 96 ta'a. Kan oksijiinii atomoonni oksijiinii almuuniyam salfeetii keessa jiranii 12 hangi atomaa isaa 16 12 baay'isuu 16 dhibbaa fi 92 ta'a. Walumaa galatti hangi foormulaa almuuniyam salfeetii ida'ama hanga waliigala kanaa kanneen walitti ida'uudhaan 342 yuunitii hanga atomaatiin ta'a jechuudha. Akkaataa kanaan hanga foormulaa kompaawundoota biroollee shallaguu dandeenya. Egaa barattoota hanga ammaatti hangi atomotaa maal akka ta'e hanga molekilaa fi hanga foormulaa akkamitti shallaguu akka dandeenyu ilaalleerra. Egaa gaafii kana itti aansuudhaan daqiiqaa 2 keessatti hojjettanii walitti agarsiisuu dandeessu. Borooniin isotooppota 2 qaba. Isaanis boroonii lakkoofsa atomoo isaa 10 ta'ee fi boroonii lakkoofsa atomoo isaa 11 ta'e dhibbentaa argama isaa yommuu ilaallu kan jalqabaa 19.78 inni lammataa 80.22 dhibbentaan argama isaanii. Egaa hangi atomoo isaanii yuunitii hanga atomaatiin 10.0129 kan jalqabaa kan itti aanu 11.0093 ta'a. Egaa boroonii isotooppota 2 qabu kana hangi isaa dhattawaa boroonii isaa meeqa ta'a isa kana shallagdu. Lammaffaa irratti hanga molekilaa fosforiik asiidii meeqa akka ta'e shallagdu jechuudha. Egaa barattoota bifa kanaan yoo hojjettan baay'ee gaariidha. Egaa hangi isaa dhattawaa boroonii dhibbentaa argama isaa hanga atomaa isaatiin baay'isuudhaan kalamaanitu walitti idaanee dhibbaaf yommuu hirru hangi isaa dhattawaa boroonii 10.81 ta'a jechuudha. Egaa gabatee pereedikii irra dhaqxanii hanga atomaa boroonii osoo laaltanii 10 miti 11 miti. Hangi atomaa boroonii gabatee pereedikii irratti barreeffameeru 10.81. Kunis haala kanaan hanga isaa dhattawaa boroonii gatii giddugaleessa isotooppota uumamaan argamanii kana jechuudha. Hangi molekilaa fosforiik asiidii shallaguudhaaf immoo jalqaba elementoota fosforiik asiidii keessatti argaman haayidroojiinii, fosforasii fi oksijiinii tarreessinaa. Itti aansuudhaan lakkoofsa atomoota achi keessatti argaman haayidroojiinii 3tu jira, fosforasii 1tu jira, oksijiinii 4tu jira. Kana erga barreessineen booda hangi atomoo isaanii haayidroojiin hangi atomoo isaa 1, fosforasii hangi atomoo isaa 31, oksijiinii hangi atomoo isaa 16. Hanga waliigala isaa argachuudhaaf immoo lakkoofsa atomoo kana hanga atomoo isaatiin baay'isnee asitti arganna. Kan haayidroojiinii 3 ta'a, kan fosforasii 31, kan oksijiinii 64 ta'a. Egaa hanga molekilaa fosforiik asiidii kana argachuudhaaf hanga waliigalaa kana walitti idaanaa jechuudha. Dhumarratti gatiin argannu 98 yuunitii hanga atomaatiin. Inni kun hanga molekilaa fosforiik asiidii ta'a. Egaa barattoota sagantaa keenya har'aa keessatti waa'ee hanga atomaa, hanga molekilaa fi hanga foormulaa hanga kana ilaallee irraa dabalataan fakkeenyota garaagaraa kitaabilee keessan irraa shallaguudhaan ogummaa keessan akka cimsattan ergaa isiniif dhaamsa isiniif dabarsaa. Har'aaf kanuma irratti xumurraa sagantaa itti aanuun hanga walitti deebinutti nagaan tura.